Ashabar Kafuni coming to the Kush Media Network, Hara, Kopi and Dakamna, Kopi Ada Kenya Rati, Imma, Hala Euro, Oromiati, Oromiarat, Cosmos Imma, Ada Bisuma, Oromurati, Mrs. Umisaba, Umishane at the Samia Osman, Kavanis Media Nijra, Hala Euro, Biatiti, Oromiarat, Cosmos, Hala, Ada Bisuma Mata, Oromokin Abarat. Wantoota gaafii uummata keessa ta'an jennee yaadnu hunda gaafachuudhaaf Saamiyaa Osmaan sararratti argamu. Adde Saamiyaa Osmaan yeroo keessan fudhatanii gaafii deebii wajjin gochuudhaaf argamu keessaniif maqaa daawwattoota Kush Miidiyaa Networkiin galatamaa isiniin jenna. Hedduu ulfaadhaa isinis warri Kush Miidiyaa dhugaa dalagaa gaarii jirtanii dalagaa boonsaa hedduu isin galatoomfannaa uummata keessanii sagalee ta'uudhaaf ulfaadhu. Tole galatuma gaa Saamiyaa Osmaan wantoonni nuti har'a irratti mari'annu irra caalaan wantoota gama mootummaatiin ka'anii fi uummata gidduutti burjaajii uumanii fi addi bilisummaa Oromoo hin deebisne yookiin addi bilisummaa yeroo baay'ee sagalee isaa osoo irratti hin kennin darban hedduu kaasnetiidha kan irratti mari'annu maaliif uummanni Oromoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin kaleessas miidhamaa har'as miidhamaa jedha kan jiru. Haala kanarratti waan jiruutti seenamee dura dursinee jijjiiramni dhufee addi bilisummaa Oromoo biyyatti galee jira. Duraan shororkeessummaa maqaan jedhu itti maxxaneetidha kan biyya alaa keessatti socho'aa ture. Miseensonni hedduun biyya alaa turanii biyya keessaas miseensota qabaachuus jechuudha. Deeggartoonni hedduun immoo biyya keessa kan turanidha. Amma deeggartoonnis miseensonnis hooggantoonnis biyya keessa jiru. Jijjiiramni kun adda bilisummaa Oromootiif akka adda bilisummaa Oromootti maal fide jettaniiti kan yaaddan akka hooggantuu olaanaa tokkootti isin? Jijjiiramni dhufe moo hin dhufne wanni jijjiiramaa kun hedduu waggaa garii xaxamiinsa hedduudha qaba. Xaxaa hedduu qaba. Ani yeruma dhufee jijjiiramni kun hin dhufne jee nama itti amanu. Maaliif jijjiiramni tokko dhufuudhaaf hundeerra waan jijjiiramuu qabuutu irra jira. Wanni hundeerra waan hin jijjiiramni jijjiiramaa dhufee jechuu hin danda'u. Akka adda bilisummaa Oromootti addi bilisummaa Oromoo dureenis miseensa isaa biyya keessaa qaba, deeggartoota isaa biyya keessaa qaba. Ka alaa galee hooggana isaati. Carraa kana ammoo kabane dhiigaa fi lafee ilmaan Oromooti. Kanaaf jijjiiramni hundee ammallee hin jiru. Jijjiirama hundee fiduudhaaf irra qabsaa'uun namarra jira. Tole egaa adde Saamiyaa Saamii gabaabatti egaa mormitti seenuu keenya jijjiiramni jiraannaanidha. Addi bilisummaa Oromoo miseensonni yookiin hooggantoonni isaa biyya alaa turan biyyatti galuun isaanii sun jijjiirama jedhaniiti kan namoonni warri biyya bulchaa jiranis ta'e uummanni Oromoo bal'aan akkasitti abada. Isin jijjiiramni kun eegan jiraanne akkamitti biyyatti galle jettan moo hin laalle jettaniitu magaltan qeerroo abdattaniitu magaltan haalli jiru maal jijjiiramni jiru jettanii garuu hooggansi keessan biyyatti galee jira akkam jettu kana? Nuti haa abdannu saba Oromooti, haa qabsoonuufis saba Oromooti. Kakaaneefis gaafii uummata Oromootii fi mirga uummata Oromoo deebisuudhaafi. Jijjiiramni warri kalee jijjiiramni dhufe je'ellee arra hin jiru jechaa jira. Uummanni Oromoo kakalee jijjiiramaa dhufe je'ee dabaalellee arra gaafii fi seenaa jira. Jijjiiramni an fide ilmi Oromoo jiru dhiigaa fi lafeeniin itti caccabse jiru karaa itti deemaa jirru nu dhiisee iji addunyaatis arkaa jirti. Kanaaf nuti dhiiga ilmaan Oromootii fi lafee ilmaan Oromoo biyya nu galche. Qabsoon Oromoo takka biyya keessaa baateen beetu biyyuma keessa ture. Miseensaas biyyuma keessa ture. Ka alaa galee hoogganoota olaanoo adda bilisummaa Oromoo. Tole egaa adde Saamiyaa Osmaan ammallee gaafii keenya gama birootti seenaa. Kallattii birootiin warri mootummaatis ta'e namoonni hedduun akka isaan jedhanitti miseensota paartii keessanii shororkiidhaan waggaa 10, 12, 13, 14, 15 hidhaman hedduun manadhaatii bahanii kan kana fidamuu jijjiirama jedhu. Isin akka isin laaltanitti jijjiiramni hin jiru jettaniiti kan laaltanii egaa kana murtee uummataaf dhiisnee gaafii isa birootti darbina. Adde Saamiyaa Osmaan kana dura maqaa adda bilisummaa Oromootiin beekama addi bilisummaa Oromoo. Amma maqaan haaraan tokko bahee jira. Bara TPLF biyya bulu TPLF Ihadeg biyya bulchu yookiin Addawaayeen biyya bulchu addi bilisummaa Oromoo maqaan isaa inni biroo shororkeessaadha. Ilmaan Oromoo kallattii guutuudhaan addunyaa irra jiranis ta'ee biyya keessa jiran maqaa adda bilisummaa Oromoo himatan hundi akka idil addunyaatti shororkeessaa jedhamanii akka galmaa'an biyya keessatti immoo namni maqaa dhaaba kanaa dhahu yookiin ilaalcha Oromummaa sabboonummaa qabu maqaa shororkeessatti hidhamaa ture.
Amma maqaan adda bilisummaa Oromoo kuni baay'ee dagatameeti maqaan shanee jedhamu tokko keessatti deemaa jira. Baay'inaan diiyaaspooraa biratti maqaa beekamudha. Garuu maqaan kun duraan Oromoo biyya keessa jiru biratti hin beekamne. Addi bilisummaa Oromoo maqaa shanee jedhamu maqaa masootis ta'ee maqaa itti fayyadamaa maqaan kun maqaa adda bilisummaa Oromooti. Maqaa kanaan Oromoo jedhamaa jira waan ta'eef maqaan kun maalidha? Shanee wanti jedhamu kun maaliin hiikaan isaatis? Addi bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromooti. Maqaan shanee jedhu addi bilisummaa Oromoo gaafa bara 2004 walgahii kora sabaa sadaffaa taa'e kora sadaffaa taa'e sanirratti eega korrisaa milkiin xumurachuu jala gahe maqaa dhihaata. Dhaaba kanaaf dur koreen gumiin sabaa koree iddoo adda bilisummaa Oromoo turte qaamni mashanee jiru korspiiroo ture. Kanarraa kakee maqaalee waliif finnaan deebi'anii seera gadaa keessa seenuudhaan shanacha gumii sabaa ka jedhu achirraa fudhatameeti koreen hojii gaggeessitu shanee gumii taate. Addi bilisummaa Oromoo hoggaa kora godhatu eega korasaa fixachuu jala hoggaa ga'u qaama fila. Miseensi gumii sabaa filata. Gumii sabaa eega filatee booda gumii sabaa deebi'ee shanee gumii filata. Shanee gumii nama 15 executive committee ka faranjiin jettuun koree hojii guyyaadhaan gaggeessu qaama olaanaa adda bilisummaa Oromoo ka hojii dhaaba kanaa guyyaadhaan hojjetu jechuudha. Shanee gumii jechuudha. Waan ajaa'iba sitti ta'u keessaa warri mashanee jee olola'uuf kun warruma walgahii sanirratti qooda fudhatee walgahii sanirratti gumii sabaa ta'ee filamee walgahuma sanirratti shanee gumii je'ee maqaa kana moggaasarraa tokko hangi tokko warri kana oofu jechuudha. Kanaaf maqaan shanee jedhu hin jiru. Shaneen koree hojii gaggeessu adda bilisummaa Oromoo qaama ol'aanaadha. Maqaan adda bilisummaa Oromooti. Dhaabni tokko hoggaa maqaa qabaatu qaama san keessa qaama hojiilee gaggeessu jira dhaaba san keessa. Qaama hojii gaggeessu irraa isa tokko jechuudha. Malee shanee wanni jedhan akka dhaabaatti hin jiru. Dhaabni shanee jedhan hin jiru. Dhaabni adda bilisummaa Oromooti. Shanee gumii koree hojii gaggeessu adda bilisummaa Oromooti. Tole galatooma gaa adde Saamiyaa Usmaan namoonni hedduun yeroo ammaa kanatti maqaa kanaan kan jedhamaa jiranii. Namoonni adda bilisummaa Oromoo malee waan biraa hin beekne yookiin aboo maqaa jedhamu malee maqaa biraa hin beekne maqaa shanee jedhamu jedhamaa jiru. Guutumatti warreen biyya gaggeessanis ta'ee warreen immoo mootummaa yeroo ammaa kana mootummaa OPDO adda waa'ee kana keessa jiran guutumatti warri aangoo olaanoo qaban gadi bahanitti aboo shanee jedhanii haasa'u. Miidiyaan isaaniitis aboo shanee jedhee haasa'a. Yoo kana jedhu dhaabni keessan yoo itti dhabanne ta'e maaliif hin mormine? Amma fakkeenyaaf maqaa keessanii maqaa shanee jedhamu kanaan namni hidhamaa jira waan ta'eef maqaa aboo shanee jedhamu kanaan namni hidhamaa jira waan ta'eef adda bilisummaa Oromoo maqaa kanatti hin fayyadamu yoo ta'e maqaa adda bilisummaa Oromoo qofaanidha kan beekamu yoo ta'e qaamni mootummaa hoo gadi bahee miidiyaa irrattis ta'e kallattii adda addaatiin hoo gadi bahee waan kana dubbatu adda bilisummaa Oromootirraa wanta kana balaaleffachuun yookiin maqaan akkanaa nuun hin malu yookiin maqaa akkanaa hin qabnu jedhamee dubbatamuu hin dhageenye. Maaliif wanti kun ta'e maalidha? Qaamni mootummaa qaceelloo beeka. Ajaa'iba waan sitti ta'u gariinsaa akka amma Taayyee Danda'a kun shanee gumii qaceelloo beeka. Adda bilisummaa Oromootu shanee waan ta'an qaceelloo beeka. Ka itti fakkaatu isaa maqa balleessii itti fakkaata. Qaamni mootummaan kagabbee ganama galgala shanee jechaa oolu silaa seera gadaa beekee naamusa gadaa qabaatee shanee jee nama arrabsaan oolu. Sirna gadaa wallaalaaf kana jee. Dura mootummaan biyya bulchu tokko naamusa qaba. Pirinsipila qaba. Disipiliina qaba. Dhaaba siin mormuu deemu mirga uummata Oromootii fi dhaabbadha jedhu ganama galgala gabbu'anii arrabsuun ganama galgala maqaa addaa itti fannoon hagam takka akka isaan gahummaa hin qabne hagam takka akka isaan waa talibuu hin dandeenye isaan garsiisa. Qaama kana jechuudha qaamni saba kanaan bulcha jedhu. Qaamni kun gahummaa hin qabu. Gahummaa silaa qabaatee kabaja qabaata Oromoodhaaf. Dhaabota Oromootiif kabaja qabaata. Dhaaba siin mormuu yaadaan mormitaan malee arrabaanii miti. So arrabni isaan adda bilisummaa Oromoo irratti gaggeessaa jiran maqa balleessiin isaan maqaa kana fakkeessanii gaggeessaa jiran waanuma kalee TPLF jalattis hojjechaa bahan jechuudha. Waanuma kalee godhaa turan.
Abaa'oon qabneen shanii qabsee shaniidhaa qabaa jirra. Abaa'oon inni shanii hidhaa jirraa jira. Kun uummata keessatti afaafajjii uumuudhaaf. Uummata Oromootiif dhaaba kana jidduu daangaa kaayuudhaaf. Uummanni Oromoo kana qaceelloo beeka. Maaliif jeroottiin kun warruma kalee TPLF jalatti miseensota adda bilisummaa Oromootiif waliigala ilmaan Oromoo guutuu adamsaa tura. Waan ta'eef qaamuma sanii deebi'ee ammaas san godhaa jira. Ajaa'iba namatti hin ta'u garuu an kana gaddisiisu qaamonni akkanaa kun uummata Oromoo saba miliyoon 50 bakka buuna uummata kana bulchine jechuun saba Oromootiif illee qaanidha. Gahummaan qaban, naamusan qaban, dandeettiin qaban, sirna itti namni waliin taligullee hin qaban jechuudha. Qaama ol'aanaa adda bilisummaa Oromoo keessaa gabbee ganama galgala kanaaf deebii kennuun nama durriyeedhaaf deebii kennuu ta'a. Kanaaf addi bilisummaa Oromoodhaa waan dhaabbateef beeka, dhaabasaa beeka, uummata isaatiif dhaabbate, mirga isaa falmata. Uummanni isaa waan dhaabbateef waan beekuuf adda bilisummaa Oromoo onnee Oromoo keessaa baasuu waan dadhabaniif ganama galgala uummata hidhanii uummata ajjeesaa jira. Uummanni Oromoo kana tolchee waan beekuuf jecha. Kanaaf yeroo bakka danda'amutti bakka anja argannetti ni himna. Garuu uummanni Oromoodhaa dur caala eenyummaa jiroota kanaa arra sirriin baree jira jechuudha. Tolega, jawaabni Isaanii Osman wantoonni hedduun adda bilisummaa Oromootiin bakka bu'anii waan hedduutu ta'aa jira yeroo ammaa biyya keessatti. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin ilmi namaa haala hin taaneen hidhamee dararamaa jira. Kallattii hedduudhaan godinaalee 7 ta'an keessatti yeroo ammaa miseensota adda bilisummaa Oromootiidha kan waan kana jeeqan yookiin immoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin yookiin waraana adda bilisummaa Oromoo jala namoota turantu waan kana dalagaa jira jedhamaniiti isaan qabuudhaaf wantoonni hedduun yookiin immoo isaan wajjin isaan irratti kan fudhachuudhaaf namoonni hidhamaa jiru. Sana maleeyyuu warri hidhatee bosona jiru jira. Tole isaaniin adda bilisummaa Oromootiin gargar bahanii jirraa jedhanii dubbataa jiru. Garuu uummanni siivilii ta'e yookiin immoo uummanni karaa nagaatiin jiraatu maqaadhuma kanaanidha kan gadi bahee galuu dadhabaa jiru. Addi bilisummaa Oromoo isinis akkuma amma duratti naan jettan jijjiiramni hin dhufne jedhee itti amana yoo ta'e maaliif uummata isaa dammaqsee gara falmachuutti yookiin immoo gara yerootti hin ceene maal eega haala kanaan filannoon ni godhama jedhee abdata isinis abdattu akka dhuunfaatti akka addi Isaanii Osmaanitti jechuu kooti. Duraan dursa mootummaan kun mootummaan TPLF akka itti ijaarame ilaaluun nurra jiraata. Jeroottiin kun warruma halee sirna san keessa tureetu as ta'e. Warroota Oromoodhaaf kabajaa hin qabne, dhala Oromootiif kabajaa hin qabne. Har'a adda bilisummaa Oromoo miseensa isaa balleessuun uummata Oromoo hidhuun ajjeesuun furmaata ta'u biyya saniif. Ha furmaata ta'u akkuma paartiilee siyaasaatiif waltajjii dimokiraasii bal'ifne jedhan sanitti gatta'anii dhaaboota Oromoodhaaf falmu cufa wajjin mari'achuutu irra ture. Oromoo hiitee, Oromoo ajjeeftee, Oromoo manarra gubdee, Oromoo guyyaa darasaasaan dhoyitee ableedhaan diruun furmaata biyya saniitiif badii biyya saniyyuu fide malee. So jarri kun karaa kaaniin exactly wahuma TPLF wajji godhaa turan san arra deebi'anii warroota Amaaraa jala seenuudhaan Oromoo irratti apply godhaa jiran jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo inni arka kan uummanni Oromootis ni arka. Uummanni Oromootis ni arka. Carraan addi bilisummaa Oromoo qabu carraan uummanni Oromoo qabu. Carraan uummanni Oromoo qabus addi bilisummaa Oromoo qabdudha. Gaafa dargiitis yoo yaadatte wanbadee jee nama fixaa ture namoota adda addaa sarakkaa ture. Gaafa TPLFis akkanumatti ABO'dha jee uummata keenyaaf waraana keenya fixaa ture jechuudha. Kun kadhaabuu qabu gochaa kana uummata Oromooti. Uummanni Oromoodha gaafa naagahee jedhe agarre fincila amata afran deeme san irratti. Fincila amata afran deeme lafeen ilmaan namaa itti dhangala'eeti OPDO kale ergamtu wayyaanee turte hidee masaraa mootummaa naqe. Akkanuma miilaan ka'anii red carpet irra deemanii dhufu jechuudha. Dhiiga ilmaan kanaatiin dhufan. Har'a ijoolleen wareega qaalii san kennitee sirna TPLF jalaa isaan baafte bakka isaan jiran eenyuuf beeku. Onni isaan kennameef maali? Ijoollota san har'a deebi'anii jarri kun hidhaa ajjeesaa jiran jechuudha. Okay. Kana maali yeroo hunda waan laallu Oromoo takka diinni hin cabsine. Diinni cabseen beeku Oromoo. Oromoo ka cabsu Oromoodha. Maal jaa Oromoon
lafee arbaatiin cabsanii jedhan Oromoon cabsan. TPLFis Oromoon cabse. Arrallee nafxanyoonni OPDO jala seenanii Oromoo irratti OPDO duuchisaa jiran. Kana addi bilisummaa Oromoo hanga danda'utti lubbuu isaaf kennee magaalaa Finfinnee jiru hooggannu kun balaa irra dhuftus fudhachuudhaaf wareegamaa jira, hidhamuu jira, ukkaamamuu jira. Kana cufaaf if kanneeti biyya nagayni namaa itti eegamuu hin dandeenye biyya waajjira adda bilisummaa Oromoo guullallee fuula duraa ganamuu ijoollee teenya butan duratti riskii hanga hin geenye fudhatee taa'ee uummata isaatii hojjechaa jira. Ammallee waan danda'u uummata isaatiif ni hojjeta. Hojjechaatis jira jechuudha. Hidhaan Oromoorraa hin dhaabbattu. Haga gaafiin hundee Oromoon ganama qabsaa'eef ka'utti bakka waraanni gaara jira. Waraanni gaara jira. Waraanni kun gaafiidha qaba. Gaafii jalqaba ka'eef jira. Uummanni Oromoo jalqabaa gaafa qabsoo kana seenu gaafii qabaateeti. Elemoo qilxuu gaafa kun sagalee bilisummaa Oromoo jedhu kaasa jalqabaa carcar magaalaa Xirruuti bane Oromoonis qawwee dhahuuni beekaa nyaap agarsiisa jechuudha. Gaafiin elemoo qilxuutii fi jaallansaa yeroo san kaasan deebiin argan. Ijoolleen arra gaara jiranis goottan keenya kun gaafiin saba kanaa waan hin deebi'iniif lubbuu isaanii irratti murtii du'aa kannanii Oromoodhaaf gaara Oromiyaa keessa olii gaddeemanii qabsaawaa jiran malee jireenya gaarii itti jiraachuuf konkolaataa gaarii oofu masaraa mootummaa keessa seenuudhaaf uummanni Oromoo akka uummataa kabaja argachuu qaba. Uummanni Oromoo akka uummataa jiraachuu qaba jedhaniiti. Ijoolleen kun haqa qaban, mirga qaban, haga gaafiin Oromoo deebitutti hidhannoo isaaniitis ni hiikkatan, sammuu isaaniitis illee ni hiikkatan. Tole, Abdisaamiyaa Agaa, amma asumarrattiin gaafii biroos ni kaasa. Amma yeroo ammaa kanatti tole wanti kun ta'aa jira. Gaafii amma deebiin as keessatti addi bilisummaa Oromoo waan kana calliseetu maali kan laalaa jiru moo wanti ni dalagaa jiru maali inni fakkeenyaaf gadi ba'ee balaaleffachaa jiru akka uummata Oromootiif guutumatti amma wanti eeggamaa jiru filannoodha. Osoo filannoon hin gahin miseensuma adda bilisummaa Oromoo keessaa warra amma nagaan qabsoofna jedhan keessaa warra bosona hin jirre osoo hin ta'in jechuudha. Namoonni qabamanii hidhamaa jiran, miseensonni qabamanii hidhamaa jiran, deeggartoonni qabamanii hidhamaa jiran, namoonni alaabaa sana fannifatanii deeman qabamanii hidhamaa jiran. Addi bilisummaa Oromoo waan kana beekaa callisamu maalidha? Uummanni isa deeggaru, miseensonni isaa gaafa hidhaman wanti ni dalage maalidha? Yeroo ammaa kanatti maalirra jira addi bilisummaa Oromoo akka dhaabaattis ta'ee akkuma dhaaba qabsoo kana hoogganuutii fi miseensonni isaa jalaa hidhameetti wanti inni Oromoodhaaf dabarse hanga ammaatti tarii ga'anii yoo argine ta'e malee wanti hin argisiin jiru tarii namni akka carraan argin ta'e hin beeku. Maalidha wanti kun filannoo wanti eegamu maalidha? Har'a osoo mul'alleettis ta'e iddoo birootti addi bilisummaa Oromoo balbalti isaa cufamu osoo miseensi isaa hidhamuu callisu beekaatu dhumamoo wanta eeggamutu jira maaltu eeggama? Hanga Oromoo lafarraa dhumutti eeggamaa hidhamee moo hanga du'ee dhumutti eeggamaa jira maalidha inni? Dhaabni tokko karaadha si afeera. Waan ati haatuuf si hima. Si qopheessa. Kan falmatu uummata. Saba Oromootiitu akka saba Oromootti gabrummaa jala kutee jira. Kana jalaa if baasuu qabu uummata. Dhaaba qofa waanaa godhetti yoo tees dogoggora. Dhaabninis hanga godhuu qaba. Irra caalaa uummanni godhachuutu irra jira. Hidhamaa jira namni. Hidhamuun itti fufaa jira. Hogganoota keenya mana hidhaa jira. Kurneel Gammachuu Ayyaanaa warra karaa nagaatiin qabsoo miseensa gumii sabaa kaayoo tufaa warra karaa qabsoo nagaatiin qabsoo kumaatama jechuudha Oromoo. Kumaatama Oromootu hidhamaa qabamaa jira. Hidhamaa qabamaa jira. Kun dhaabbachuuf hin ta'u hanga gaafiin Oromoo deebitutti. Addi bilisummaa Oromoodhaa xaxamiinsa keessa jira. Arra biyya san haala xaxamaa jiru ni agarra. Diinni tokkoffaadhaa ka OPDO'n godhatti adda bilisummaa Oromooti. Ilmaan nafxanyootaa diina tokkoffaa ka godhatan adda bilisummaa Oromooti. Maaliif hundee gaafii uummata Oromoo addi bilisummaa Oromoon deebisu isarratti xiyyeeffatanii jiran. Addi bilisummaa Oromoo nyaapha hedduu walakka jira. Kana ka jiraachaanis jirus uummata isaa abdateeti.
ummata isaatirra if kaayeeti jechuudha. Bakka danda'utti yeroo miidiyaa harkatutti hayduree adda bilisummaa Oromoo haa ta'u qondaalottan dhaabaa gabbahanii dubbachaa jiran. Rakkoo miidiyaan biyya sanii cufti nyaaphaan kontirool ta'ee jira. Miidiyaan adda bilisummaa Oromoo irra bahee dubbatu hanga xiqqaadha. Hin jiru jechuu dandeessa. Garuu yeroo carraan argamutti akka VOA, BBC, ONN irratti ni haasawama. Kun akka babal'atu akka jabaatu nutis gara keenyaan ni dhaamnaaf. Karaa kaaniif filmaata. Bar biyyoota filmaata gaggeessu keessatti already yeroo kana kaampeenii jalqabame. Namni eenyu akka filatu kaampeen godhee ana filadha dorgommiitu deeme jechuudha. Filmaata eeguun I think if gowwoomsuudhaan fakkaata. Filmaanni biyya sanii akkuma gaafa TPLF ta'a. Akkuma har'a qawweedhaan nama fixaa jiranitti filmaata jedhanii qawweedhaan fudhatan. So filmaata kana yoo filamellee yoo moohellee warroota Habashaatiif ta'a malee warra Izeemaa wajjin walitti bakku deemu fiiguu isaan hin barbaachisu fiiguu cinaa qabu garuu Oromoodhaaf filmaanni kun filmaata jeen laalu filmaanni haqaatillee jiraachuu hin danda'u filmaataafillee namni qophiidhaa miti. Moo fakkeessuudhaaf meebii filmaata jedhanii ni agarra haala deemu jiru waan boruuf waan irra jirutu si filmaama. Waan iftaan immoo waan ati fagootti halaalaan laaltee agartuutu jira. Kana waan ta'eef filmaataan dhufa jedhanii eeggachuun abjoomuudhaan fakkaata. Uummanni Oromoo hamaafis gaariifis if qopheessutu irra jiraata. Akka uummataatti baduudhaaf xiyyeeffannaa guddaatu irra gaggeeffamaa jira. Amma yoo agartu bakkoota hedduutti uummanni keenya Oromoonni karaa bahaa dirreedhaan maqaalee hoggaan dhaggeeffatu zabana dargiitillee akkanatti hin cafaqamne yoo Oromoon biyya tana keessa jiraachuun ta'u jammaa fuudhanii nun darbine biyya biraatti jira. Har'a dhiha Oromiyaa keessatti Oromoonni dhiha Oromiyaa yakka hojjetaniiti miti. Waan mirga isaanii falmataniif, waan eenyummaa isaanii, dignitii isaanii waan eeggataniif har'a Korneel Abiyyi waraana hanga nangeenye irra bobbaasee dargaggeessaa fi ilmaan maatii torba mana tokko keessa fixaa jiru jechuudha. Gujii yoo ilaalte uummanni Oromoo mana hojii gubachaa jira. Amma uummanni Oromoo tokko ka beekuu qabu wanni har'a dhiha Oromiyaa deemaa jiru, wanni har'a kibba Oromiyaa deemaa jiru, wanni har'a Walloo deemaa jiru, boru lafa Oromoo tabiraatiif wanni ittiin deemneef hin jiru. Tokko tokkoon isin eeggachaa jira jechuudha. Tokko tokkoon isin fixuurra bakka takka kaatanii yoo falmattan irra bu'aa qaba irrallee murteessaadha. Hegeree Oromootiif illee murteessa dhala Oromootillee danda'a jechuudha. Kanaaf haalli Oromoon itti deemaa jirtu haala hedduu ulfaataadha. Tole galatooma ibsa nuu kennaa jirtanii fi gaafiin keenya hedduun gaafii uummata gidduutti burjaajii uumanidha. Yeroo ammaa kana adda bilisummaa Oromoo kallattii hedduudhaan hanga isarraa eegamu hin baanne jedhanitti komatu namoonni hedduun kallattii addaatiin jechuudha. Wantoonni adda bilisummaa Oromootirraa eegamu yeroo ammaa kanatti akeeka kennuu qofaa miti. Adda bilisummaa Oromoo isa abdateeti uummanni kun gaafa adda bilisummaa Oromoo biyyattis garu ta'ee sana booda kan bahee falmate. Adda bilisummaa Oromoo osoo deeggarsa hangana ga'u qabu, osoo deeggarsa uummataa hangas ga'u qabu, yookiin guutumatti deeggarsa bal'aa osoo qabu, maaliif mootummaa kana fuuldura hin dhaabbanne dama hidhannootiinis miti. Karaadhuma nagahaatiin erga biyyatti galeen booda hiriira nagaa waamuudhaan, hiriira balaaleffannaa waamuudhaan wantoonni adda bilisummaa dalagee hin jiru. Adda bilisummaa Oromootu yeroo ammaa kanatti wanti nu godhaa jiru hin jiru. Maqaa isaatiin Oromoo yakkamee Oromoon hidhamaa jira malee hidhaa jiru. Isin maal jettu? Jalqaba karreef jetti adda bilisummaa Oromoo qofarraa eeguu miti. Ififis waan godhuu qabnu godhaa jirra. Warroonni adda bilisummaa Oromoo kanan goone jedhan ni quba itti laatan kun qooda isaanii bahaa jiru. Cinaa dhaabbatanii maal godhaa jiru? Har'a biyya Amaaraa keessatti hiriira bahuudhaaf hayyama sin gaafachiisu. Dirree baata odoo dhiini namaa hin jigin baata. Oromiyaa keessatti hiriira hayyama gaafatame dhiini ilmaan Oromootii fi lafeen ilmaan Oromoo caccabaa jira. Addi bilisummaa Oromoodhaa mootummaa kan wajjin karaa nagaatiin furuudhaaf yeroon inni haasawin hin jiru. Lubbuu Oromoo taqisaasam lolli Oromiyaa irra deemaa jiru kun dogoggora mootummaa kanatti guyyaan hin jiru. Mootummaan kun sirna har'a warra jala fiiguu kana diriirsuu waan barbaaduuf deebii adda bilisummaa Oromootiif qabaachuu hin dandeenye.
ummata Oromoo walumaa galatti mootummaan kun ummata Oromoo gaafii ummata Oromoo ukkaamsee gaafii olaantummaa warra duraa deebisuudhaaf mallattoolee hedduutu argamaa jira. Ani yeroo hedduu kaniin jedhu kaniin irra deddeebi'ee ifillee gaafadhu namallee gaafadhu mootummaan kun kallattiidhaan himee jira ummata Oromootiif waan godhu deemu. Fakkeenya tokkoon fudhadhee Shimallis Abdiisaa Amboo irratti jechi inni jedhe Goobanaa Daalchee Oromoo jibbeetii miti je kafite Itoophiyaa jaaruudhaaf Oromoo san fixe. Arrallee Oromoo finne Itoophiyaa jaarra jiran jechuudha. Oromoon yoo dhumee Itoophiyaan jaaramte Oromoon akkamiitu Itoophiyaa san jaaruu deema. Inni ilmaan Oromoo bara dhufaa dabraa Itoophiyaa jaaruurra dhumuu qaba. Itoophiyaa jaaruurra ganneqamuu qaba. Eenyu du'ee eenyu jiraata. Kana booda I am sure Oromoon akka Oromoo falmachuutu irra jiraata. Adda bilisummaa Oromoo qofa eeguudhaa miti. Adda bilisummaa Oromoo dhaaba isiniif qabsaa'u, dhaaba wareega qaalii kanneen as ga'e, dhaaba lubbuu kumaatamaan itti kitimamte wareegaaf kanneen as ga'e, dhaaba eenyummaa Oromoo awwaala keessaa baase, dhaaba qubeen afaan Oromoo arra addunyaa irratti itti barachaa jirru kun dagaagu godhe, dhaaba eenyummaa Oromoo kabajaa Oromoo deebiseedha. Dhaaba kana hanga galii hanga hafe kana cinaa dhaabbatanii wajji galmaan gahuudha malee inni goone inni kanan goone inni san goone jechuun sirrii natti hin fakkaatu. Arra afaan waraabessaa keessa jira. Nyaapha jidduudha jira. Nyaapha dhala namaatiif adooddi hin qabne. Nyaapha nama qabee harka hudduu duuba hidhee ableedhaan garaa biqilsu keessa jira. Kana uummanni Oromoo adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuudha. Adda bilisummaa Oromoo qofa qubalaachuudhaan warroonni adda bilisummaa Oromoo qeequun amalatti ta'e ni jira. Warra guyyaa tokko adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbatin. Warra guyyaa tokko gaddaa fi gadaduu isaatirra qoodan fudhatin. Kun amala isaati dhiisuu hin danda'u warri akkasii. Garuu namni dhugatti qabsoodhaaf murate, namni dhugaa saba Oromootiif dhaabbate bu'aa bahii adda bilisummaa Oromoo keessa jiru ni hubata wajjillee itti rakkachaa jira jechuudha. Tole, Aadde Saamiyaa Meegaa gama gaafii birootan ceha irra caala garuu wanti namni jechuu barbaadu uummanni Oromoo yoo gaafa adda bilisummaa Oromoo maal hin goone yookiin wanta akkanaa kan hin sochoofne jedhee gaafa komatu maqaan ittiin hidhamaa jiru adda bilisummaa Oromootiidha waan ta'eef natti fakkaata. Murtee uummataaf dabarsinaa, uummataaf dhiifna, uummanni waan itti murteeffatu. Garuu wanti namoonni hedduun jedhanis warri immoo biyya bulchaa jiru itti qabatanii haasa'an maaltu jira. Addi bilisummaa Oromoo bara 1991 dhiibbameetidha kan ba'e. Akka itti ba'es ni beeka. Akka itti cabees ni beeka. Akka itti waraana isaa bittinnaa'es ni beeka. Eeggadda gaafa asmaraadhaa galu iddoo qaamni sadaffaan jirutti osoo wal gahuun danda'amu, mallattoo tokko osoo mallatteessuu danda'u. Akkamitti yeroo lama dogoggoraa gufuu tokkichi yeroo lama akkamitti adda bilisummaa Oromoodhaa osoo gaafsan qaamni sadaffaan gidduu jiraatee har'a warra biyya bulchaa jiru kana kan maqaa Oromoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin Oromoo hidhu kana fuudheeti idil-addunyaatti illee ta'u himata. Bakka mootummoonni gamtooman jiranitti himachuu danda'a. Waliigaltee cabsa jedhee uummata Oromoof duuba hiriirsuu danda'a jedhaniidha kan komatu. Warri biyya bulchanis immoo waan Eertiraatti waliigallee dhufne isaantu diigee isaantu cabsee ji'a sadiitti masara mootummaa seenna jedhaniitidha kan dhaadachaa turanii jedhaniitidha kan komii dhiyeessan. Kanaaf uummata adda bilisummaa Oromootii fi isaan gidduutti uummata garaagarummaa uuman. Adda bilisummaa Oromoo maaliif kana raawwate? Akkamittiidha wanti kun kan raawwate? Dhuguma isaanumaaf yookiin immoo yeroodhumaaf biyya galuudhaaf waan kana raawwate maalinni uummanni Oromoo jaajii kana keessa akka galu osoo beeku jechuudha. Muuxannoo siyaasa yeroo dheeraa qabuu fi akkitti gaafa duraa biyyaa bahee osoo beeku waan kana raawwate dalaguun adda bilisummaa Oromoodha. Akkamitti ilaalama akka miseensa horii hojii raawwachiiftuu olaanoo tokkotti isin maal jettu? Tokko miirri yeroo san ture miira addaa ture. Qabsoo wareega qeeroon kan naabiyyuu nu cufti arkaa turre laalaas turreessi. Mootummaa TPLF ilmaan Tigraay uummata Oromoo kas godhaa ture ijoollee teenya dhiiga ilmaan keenyaatiitu Tigraay galche. Dhiiga qeeroo fi qarree dhiiga manguddoo Oromootii fi daa'imman Oromootii galche. Ka'arraas dhufe kun ijoollee teenya. Badii dabrerraa waa baree qabsootaan mootummaa kana TPLF ari'ees keenya ka'arra aangootti ol dhufees keenya. Rakkoo qabnu akka Oromoo wal jiddu furanna. Ka jedhu
wal amantaa addi bilisummaa Oromoo wajji hojjechuudhaaf hedduu amane jira kana. Hedduu amane. Akkam kun ilmaan abbaa gadaa maal jedhan. Yeroo san ammaa sindagatiin dhiibbaan ummataatis ture. Addi bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa'uun fedhu. Dhaabboonni cufti galanii addi bilisummaa Oromoo galuu qaba. Maal dhiibbaan karaa hedduunis ture karaa ummataatiin. Biyya keessaayis dargaggoonni keenya shamarran keenya ABO'n galuu qaba. Kun cufti walumaa galatti wali garagalla namni jedhan jiru. Amaanaa walii nyaanna namni jedhan jiru. Galfata walii nyaanna namni jedhan jiru. Garuu akka nuti yaanne hin taane san ta'uu baatus har'a uummata isaa keessa jira addi bilisummaa Oromoo hogganni isaa. Yoo wareegames uummata isaa keessa wareegama. Yoo ukkaamames uummata isaa keessa ukkaamama. Baatii sadii keessattiin aangoo qabadha jedhu fi har'a aktiivistii namni jaan tokkollee barreessee ture. Addi bilisummaa Oromoo bolola aangoon qabu. Jarjara aangootillee hin qabu. Addi bilisummaa Oromoo ka qabsa'u uummata isaa aangoomsuuf. Akka uummanni Oromoo mootummaa ifii fedhe filatee ka isaan taane buusuuf malee bolola aangootiif hin. Addi bilisummaa Oromoo takkaa baatii sadiittiin aangoo qabadha jedheen. Biyya tiyya keessatti sagantaa siyaasaa kiyya diriirfadhee dabballoota koo leenjifadhee uummata koo keessa deemeen uummata koo jaaraadha malee baatii sadiittiin kana godhan jedhu. Warroonni kana ja'an gariin isaanii warra ifiifuu baatii sadiittiin aangoo san qabachuu hawwu kaan ammoo warra dhiiga namaatiin aangoorra taa'uu bare jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo baatii sadii miti. You know what? OPDO'n sirna dhaaba sirna qabu ta'e sirna naamusa qabu yoo ta'e filmaata seenee sirna gadaa saniin elekshina feerin baalaansiin mooha yoo ta'e maaliif bara baraan hin bulchine rakkoon qabu haga uummanni Oromoo hin miidhamnetti haga gaafiin Oromoo hin sharafamne ammoo OPDO'n najisan xaharamneedha. OPDO'n qulqulleessaa ooltiin qulqullooftu. Diinni tokkoffaa adda bilisummaa Oromoo waan ta'eef wanni isin dhaaba kanaan hin jenne jiru. Maqaan isin dhaaba kanarraan keenya hin jiru. Isii fi aktiivistoonni har'a qabsaa'aa fakkaatanii boru aktiivistii fakkaatan warraan dhiiga ilmaan Oromootiin daldalaa jiran kunis waan kalee OPDO'n jedhu har'allee adda bilisummaa Oromoo irratti hoggaa afaan akka kana agarree jiru. Kun sirna dhablummaa fi naamusa dhablummaadha. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo bolola aangoo hin qabu. Tole egaa bisamee namoonni hedduun kallattii hedduudhaan wanti isaan kaasan waan kanadha. Warri biyya bulchaa jiruunis waan kana irra deddeebi'aniitidha kan kaasan. Isaan nagayaan barbaadanii yookiin biyyattiin tasgabbooftee karaa seera qabeessaatiin aangootti deebi'uu hin barbaadanii nuti aangoorraa nuuf galchanii warra duraan isaan biyyaa baasisan irra caala asirratti qabxii tokko akka ragaatti wanti isaan waaman waraanni adda bilisummaa Oromoo gaafa dura Eertiraadhaa ka'ee biyyatti galu Maqaleetti ciree nyaatee Addigiraatitti maal godhee galee jedhu. Kanaaf warra TPLF wajjin warruma isaan kaleessa isaan hidhee uummata Oromoo maqaa isaaniitiin hidhee garafaa turee fi gudeedaa ture isa wajjin walitti hidhatanii OPDO aangoorraa kaasanii isaan ji'a sadiitti aangoo qabachuu barbaadanii yaada jedhu kaasu. Akka ragaatti immoo ciree Addigiraatii fi Maqaleetti nyaatame san fuuldura buusu. Isin maal jettu kanarratti addi bilisummaa Oromoo akkamitti ilaala waan kana? Karaa saniin akka galan haala mijeesse mootummaa federaalaa mataa isaati. Mootummaa federaalaatii fi mootummaa Oromiyaatiin walii galee akka karaa saniin galan ka godhe isaani. Ciree sanis akka nyaatan ka godhe isaani. Addigiraatittis akka hiraatan nyaatan ka godhe isaani. Okay. Uummata warra Tigraay waan ni godhanii aangoorra deebi'uu barbaadanii. Oromoon karaa haqaatiin falmachuudhaaf humna alagaa isin barbaachisu. Humna gaadha qabu. Warra kalee isaan fixaa ture. Isaan mana keenya beekamoo ooyiruu keenya beekamoo ganda keenya beekan. Ka isaan harka qabee deemaanii ture jaruma kanaa miti. Yakka jarri isaan hin dalagin ka kun dalage ka isaan hin dalagin qabsuutu jira. Isaan lachuu yakkamoodha. TPLFis yakkamaadha EPRDFis yakkamaadha OPDO'nis. Eenyu ka Magdishoo dhaqee qabsaa'ota Oromoo qabsiisaa bahe eenyu qubatti laachisaa bahe OPDO'mi. Ka Keeniyatti gootan Oromoo qabsiisaa bahe eenyu. Dabbasaa guyyoo eenyu qabsiisa. Inteleejensii jara kanaati miti. Isaanii hin basaasne.
waan kale ifii godhaa turan haati hattuun ilmoon amantuu jedhan. Ifiif hattuudha naman amanu jirru kun. Kanaaf addi bilisummaa Oromoodha namatti sirriqachuu dhaaba biraattis mamaxxanuu addi bilisummaa Oromoo ta'ee jiraachuu barbaada. Addi bilisummaa Oromoo uummata qaba. Ka abdatu uummata isaati. Ka irra hirkatu uummata isaati. Malee fakkeessuudhaaf kan jala fiigee kan jala kun xabiyaa OPDOoti. Kalaallee agarru. Falee Tigree jala isii dadhaban. Arra nafxanyoota jala isii dadhabuu jira. Isii kanuma dhufuutu isii fe'ata. Harree mooraa nagadaa dhaabbatu. Kanummaan of fe'atee deemuun taate isii. Kanaaf adda bilisummaa Oromootiin OPDO mooraalatti waachuun hin qabu. Tole egaa namoonni hedduun gaafiin isaanii deebi'ee argate hin beeku. Kanaaf gaafii kanarratti namoonni murteessaa akka kennanidha. Kanan gaafadhu maaliif namoonni hedduun waan kanarratti bulchaa isaaniitidha kan gaafatanii wanta kana adda bilisummaa Oromootirraas ta'ee hoggana olaanaarraa hogguu deemuu dhageenye hin beeknu nuti sooshaal miidiyaa irratti wanta deemu wantoota aktivistoonni adda bilisummaa Oromoo hin deeggarre kaasan yeroo baay'ee ittiin uummata hundeessanis ta'e uummata gama biroo deebisanidha waan ta'eefidha kan kaasne. Adde Samiyaa Usmaan amma gaafiin koo gara waraana adda bilisummaa Oromoo amma gaara jirutti hin ce'a. Achirraa yaada keessan kennachuu baattanii isintu beekaa ani gaafiin koo kaasuun koon oolu. Addi bilisummaa Oromoo waraana mataa isaa qaba ture. Waraanni kun namoonni hedduun amma yeroo ammaa kanatti isaan haasa'an keessattuu warri biyya bulchaa jiran waraanni kun bara Oromoon waraana barbaaddutti warra Oromoon qawwee barbaaddutti nu faana turre. Har'a bara Oromoon qawwee hin barbaannee fi afaan hin teessee haasoftutti qe'ee Oromoo keessa deemanii balaa isaaniitiin Oromoon akka dhahamu gochaa jiranii amma waraanni nuti kan nu barbaachisu teenyee haasa'uudhaa waan jedhan kaasu. Isin immoo duratti ijoolleen tun dhugaa qabdi dhugaadhaaf bosona jirti hanga dhugaan galtuutti isaanis hin galanii jechaa turtan. Mee kun akkam jedhama waliin dhahuu yaadni kun amma Oromoon gama tokko waan akkanaa kaasaa dirbisu eenyu OPDO'n immoo gama tokko waan akkanaa kaasu. Oromoon burjaajii keessa jira waan kanarratti maal jettu? Oromoon qawween barbaachisu dirree dhawaatti dheengadda adda bilisummaa Oromootiitu nama ajjeese. Torbaanuma amma keessa jiru kan dirree dhawaatti qawween ijoollee teenyarra roobsiti. Boombiin aaraa 82 kan darbame. Adda bilisummaa Oromootiif darbe. Walloo keessatti ilmaan Oromoo fixaa jiru adda bilisummaa Oromooti. Baha shaggaritti shaggar bahaatti kan fixaa jiru uummata adda bilisummaa Oromooti. Kalee gulisoo keessatti nama 7 maatii tokkorraa ka ajjeese adda bilisummaa Oromooti. Maaliif qawwee isaanii sirna dhablee uummataan fixaa jiran sirna ittiin goone. Qawween siyaasaa keessaa bahuu qabdi jaalmarroo nama dubbate. Qawween siyaasaa keessaa baatee teenya haasa'u nurra jiraa jira. Jarattiin tun konfidensii waan hin qabneef ifirratti amantaa waan hin qabneef qawwee siyaasaa keessaa baasuu hin barbaadan. Humniti isaanii qawweessan. Qawween haga dhumaan nama bulchuu hin dandeessu. Rasaasa haga dhooytee gaafa dhume qawwee darbitee deemte jechuudha. Kan addi bilisummaa Oromoo waraanni gaaraa galuu didee seenaa yeroo dheeraatii miti seenaa yeroo gabaabaati. Addi bilisummaa Oromoo gaafa waraana isaa abbootii gadaa kanne ilmaan Oromoo kanne jedhe waan garaasi nyaate waan akka madaatti ana keessa hoona gubu abbootii gadaa kanne uummata Oromoo kanne jedhe waraanni karaa nagaatiin qabsaa'aa jedhe qawwee isaa lafa kaa'ee gale mooraa hidhaatti akka ilmi namaa itti tiriitiin taane akka alagaa itti tiriitiin goone tiriitaame jechuudha. Oromoon ilma Oromoo tokko dhiisi alagaan leeyolarra boojii akkasiin godhu. Haga sumni nyaachifamanii mana wallansaa dhaqan takka. Uummanni Oromoo eegaa dureen adda bilisummaa Oromoo abbootii gadaa kanne uummata Oromoo kanne jedhe abbootiin gadaa san amaanaa san eessa geessisu. Uummanni Oromoo amaanaa san jala bu'ee laallatee jira, gaafatee jira. Aktivistoonni yeroo san waliin dhumna, waliin hidhamna jedhanii dachiisamii dhiitaa bahan gara galanii laalanii waraana san. Moo isaan nagganni isaanii dhiiga ilmaan Oromoo irratti biizinasa oofaa jiran
namni gaafate jira kan odoo kun jiru hafe eenyu abdatee hidhannoo isaa hiikkatee magaalaa galee karaa nagaatiin qabsaa jira. Mee adde Samii asumatti fakkeenya tokko asumatti gaarii weesni dabala maaliif wanti kun wajjin ifa bahuu qaba tokkoffaa wanti Oromoon akka qe'eetti dhaqee waraanamu godhe isa Dirreedawaa kana dheengadda ilmaan nafxanyaa Oromoo irratti raawwatan kanaan alatti Gullisoottis ta'ee Wallaggattis ta'ee Gujiittis ta'ee iddoo adda addaatti wanti kun kan raawwatameef inumaayyuu godinaaleen kunniin yeroo ammaa kanatti haala yeroo muddamaa keessa galuun yookiin state of emergency jala turuun isaanii sababa waraanni kun bosona jiruuf malee OPDOnis ta'ee IPRDF waan kana gochuudhaaf fedhan qabanii jedhan aktivistoonni adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo galchanii yoo akka xollaa hidhaqanii quban qaba yoo beeku malee xollaa hidhaqanii akka seenuu dhorkamanii deebi'an quban qaba. Mee isin akkam jettu waan isaan bosona jiraniif dhaqnee waraanna malee nuti silaa waraana keenya mooratti deeffannaa uummata keessaa isni baasna garuu isaan bakka isaan jiranitti caasaa keenya diiganii bulchitoota keenya achi areenii ofii isaaniitiin nama barbaadan achi jiranii achi ka'anii kaardiidhaan filatamanii achi hin geenye hanga filannoon ga'utti eeguu dhiisanii caasaa keenya norkaa diiganii kanaaf warra dhaqnee jedhu warri mootummaa yeroo baay'ee oguu morman gambaanii isin maal jettu kanarratti? Bakka sabboonummaan Oromoo hidda lafa hidhatte bakka namni tokko an ifiifiin if bulcha malee alagaan deebi'ee nan bulchu jedhu saba san balleessuudha malee waraana san irratti xiyyeeffatee sabboonummaa Oromoo yoo ammaan gadi hin dhooyne Itoophiyaa bada waan jiru waan mataa qabaniif naannaawa uummata sammuun bilisoome. Ummata umunin umamale anyaaphaaf hin jilbiifadhu jedhu humna qaban cufa irra deebisan. Yoo dhugatti Oromoo banuun barbaanne marroon Oromoodha. Goollichi Oromoodha. Bobbaasaan Oromoodha. Sanyiin Oromoodha. Lammaa Magarsaa Oromoo miti. Amaara hojii mana mootummaa ta'anii mari'atan. Dhala isaaniitti hojii mari'achuu maaltu dhoobe? Goottan akkanaa qabaachuun silaa isaaniif gaachana. Amaara masaraa mootummaatiin marsanii gimboo saban gaafa biyyaa seene baajata baasanii fi mooraa qubsiisan waraana isaanii. Waraanni adda bilisummaa Oromoo akka sareen laalame. Isaan Oromoo miti yoggaa waan Oromoo yennu namni dhiigaan Oromoo ta'uu qofaa miti. Waan sabni Oromoo barbaadu onni dhawata saba Oromoo dhaggeeffachuudha. Arra hoggaa Amaarota bira taa'ee Amaara hoggaa ifaman saba Amaaraatti irraa rakkoon qabu sirna warra sirna kalee Oromoo nyaachaa ture arraas deebi'ee nyaachuuf deemu hojii ta'anii waraana bilisummaa Oromootii fi ilmaan Oromoo irratti lola banan an kanneen ilmaan abbaa gadaatiin jedhamu ilmaan abbaa garaatiin jedhan. Kanaaf lolli deemaa jiru waraanni bilisummaa Oromoo waan gaarii jiru fe'iti. Waan sabboonummaan Oromoo hundee lafa qabattee sabboonummaa san balleessuu irratti kanaan naawni kun ibiddaan boba'aa jiru kanaan naawni kun dhala hegeree goggoysaa jiran malee waraana bilisummaa Oromoo ta'uu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo simpil gaafii gaafate. Gaafiin san deebi'u. Waraana bilisummaa Oromoo balleessuu hin danda'amu mootummaan kun beekuutu irra jira. Waraanni kun waraana dhiiga ilmaan Oromootiin utubame lafeedhaan jaarame. Qabsoo yeroof laaffatti ni laaffatti. Waraanni kun akkuma elamoo qilxuufaan dabranii jidduutti buruisoo boruufaan dhufanii buruisoo boruufaan dabranii booda irratti arra kunu sanyii marroo goollicha bobbaas dilli kun dhufan kanneenis warra akka isaanii uumatanii dabran guyyaan wareega isaanii jechuudha. Balleessuun hin dandeenye waan balleessuu hin dandeenye takka yeroo fi balleessuurra karaa nagaatiin taa'anii saba Oromootiif maaltu fala jedhanii barbaadu. Waraana bilisummaa Oromoo hundeen balleessuu fi sabboonota Oromoo hundeen balleessuun sagantaa abiyyi deemuun nafxanyoota deebi'anii jaaruudhaaf nafxanyaan deebi'ee ol aantummaa isaa gonfachuudhaaf waa lameen kun baduu qaba. Waraanni bilisummaa Oromootiif sabboonummaa Oromoo kana malee waan biraatiif.
Tole egaa Addis Samiyaa mee asumarratti wal qabsiisanii namoonni egaa kallattii hedduudhaan gaaffii uummataatiidha kan dhiyeessaa jiru. Waraanni adda bilisummaa Oromoo bosona osoo jiraachuu baate wanti nuti Amaaratti nu firoomsu hin jiru. Keenyeetti ijoolluma keenya wajjin mari'annee murtee dabarsinedha. Waraanni adda bilisummaa Oromoo bosona jiru kun akka nuti tasgabboofnee biyya hin hoogganne nu godhaa jira. Saniyyuu diina wajjin harka walitti hidhatee Koloneel Gammachuu Ayyaanaa Maqalee dhaqaniit Geetaachoo Asaffaa fa'aa wajjin haasaa bahanii bayyata dabalachiifatanii jedha kan socho'aa jiranii jedhanii taasisu. Kanarraa isin maal jettu akka miseensa hoogganaa adda bilisummaa Oromoo olaanoo tokkotti akka namoota marroos ta'ee sanyiis ta'ee bobbaasis ta'ee fi namoota gollicha faas nama dhiyeenyaanis ta'ee hooggansaan beekutti jechuudha. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gaafa dur isaan lolchiisaa turellee irraa beekan gootummaasaa yeroo san irraa beekan qabxii inni baadimee irratti galmeesse gootummaasaa waan beekaniif sodaasaa waan qabaniifidha. Maqalee Abiyyiin dhayinee achi booda isaan keessa nama meeqaa dhaqa? Isaanii miti ka EPRDF keessa waliin jiru, isaanii miti ka paartii uummatee waliin jiru. Isaaniitu irra fira moo kanaatu irra fira? So wanni Dr. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waan Tigraay dhaqee fi waan niifi miti. Gootummaa inni qabu, murannoo inni qabuu fi sodaa isarraa qabaniif fayyadhan. Kana. Karaa kaanii waraanni bilisummaa Oromoo waan gaara jiru. Bar waraanni bilisummaa Oromoo wanni gaara jiru uummata kabaja uummata Oromoo godhuu fi gaaffiin uummata Oromoo haa deebitu. Abbaan biyyaa Oromoo haa ta'u. Maal biiti teenya? Daangaan Oromoo haa kabajamu. Lafti Oromoo akkan gurguramu. Ilmaan Oromoo lafa isaanii irratti kan dhumu. Kana keessatti mirga sabaa sablammootaa kabajamuu qabatti amanatti bilisummaa Oromoodha. Saba tokkoon irraa bahan jenne waraanni bilisummaa Oromoo. Namaan balleessan jenne. Sabni Oromoo akka sabaa jiraachuu qabaa. Warri yoo ati qulqulleessee gangalatee daaruma keessa seenu akka obbidiyoo kun saba kanas kabajaa godhuu hin dandeenye. Ifiisaa kabajaa godhuu hin dandeenye. Laafinaa fi badii isaan qabanii waraana bilisummaa Oromoo balaachuun sirriidhaa miti. Sirrii miti. Biyya tana tasgabbeessuu yoo barbaadan, waraana bilisummaa Oromootu wajjin nagaa buusuutu irra jiraata. Odoo mana fi hin qulqulleessin ollaa dheedhee qulqulleessuu hin dandeessu. Odoo biyya fi keessa nagaan uumne biyya ollaa dheedhee nagaan buusettee miidiyaa adda addaati irra bu'uun kun akka warra faashin agarsiisu olii gad deemu yookaan jecha playboy faranjiin baantu kana jirre. Kanaaf dura keessa kee qulqulleessa. Ayyoon maatiin kiyya keessa nagaa qabaate ollaan kiyya nagaa qabaata. Akka sabaattis yoo Oromoon nagaa qabaatte saba sablammoonni na keessa jiru nagaa qabaata. Tole egaa Addis Samiyaa Usmaan gaaffiileewwan ka'u gara xumuraatti deemuu jira amma yaada waliigalaati irratti kan dhufaa jiru kallattii hedduudhaan yaadni nuti amma kaasne kun gaaffii uummata keessatti warri biyya bulchaa jiru kun uummatatti gadhiisanii fi deeggartoonni isaanii uummatatti gadhiisan walitti qabadheen kan asitti dhiyaate hordoftoonni push miidiyaa hundiyyuu akkasitti akka na hubatanii barbaada. Inni gaaffii koo ta'ee gara achumaan falaatti deemnu gaaffiin koo inni biraa waraanni adda bilisummaa Oromoo yookiin waboon bosona keessa jiru kun yeroo ammaa kanatti kallattii kamiinuu mootummaatti dhiyaatee marii gochuu hin barbaadu. Waamicha abbootiin gadaa godhaniifuu hin dide. Ammas wanti isaan didaniif akkuma nama isiniin jedhe san abbootii gadaa biraa darbanii didanii kanaaf waraannaa dirree waraansaa immoo Oromiyaa ta'uu isaati. Osoo isaanii wal waraananii rakkinan qabu dirreen biroo jiraate jechuudha. Garuu dirreen waraansaa Oromiyaa kan miidhamaa jiru garuu irra caalaa uummata Oromooti. Kanaaf falli maali jettu isin akka yaada boolawaattis deemnee jechuudha. Falli maal ta'uu qaba? Dirree waraansaa Oromoodha. Dirree Oromiyaati. Kan wal waraanus Oromoodha. Garuu immoo irra caalaatti kan miidhamaa jiru uummata siiviiliidha yookiin dubartoota, haawolii, daa'immanii fi namoota fiiganii jalaa bahuu hin dandeenye, ari'anii qabuu hin dandeenye. Namoonni kuwwanis kan nagaa hanqee ofii ta'an sababa maqaa dhaaba kanaatii fi waraana kanaatiin gadi waamamee ajjeefamaa jira. Mee akka falaattis
wanti ta'uu qabu akka adda bilisummaa Oromoottis akka waraana bilisummaa Oromoottis akka warra biyya bulchaa jiruttis maaltu godhamuu qaba jechuudha akka nama siyaasaa buleen tokkotti. Gaariidha. Laal hoggaa araara jennu araara kana itti amanuu sirra jiraata. Waan itti amantu tokko goota. Addi bilisummaa Oromoo itti amanee seene araara kana. Garuu jarri akka ittiin amanne si garsiisa. Maaliif? Aanastidii eega dubbanne waan biyya sanii maqaa kaasuun keenya nuuri. Haga warri ka Addisuu Araggaa, warri ka Taayyee Dandaa jiranitti Oromoo fi dhaabota Oromoo gidduu nageenyi hin jiraatu. Maaliif? Mallattoo isaan garsiisaniitiitu mallattoo nagaatii. Jechoota isaan itti dhimma bahaniitu jecha nagaatii. Communication ummataa jedhama. Sabquunnamti ummataa irra dalaga. Namni communication irra dalagu tokko nama ummata dhaggeeffatu, nama fedhii ummataa, nama jecha mi'aawu, nama wal araarsu, nama rakkoo uumamte furmaata itti kan ta'utu irra jiraata. Nama rakkoon uumamte gaazana quumi. Nama Oromoo guddinaa fi gandaa fi amantiin adda ciroo miti. Warroonni kun hanga jiranitti nageenya Oromoo gidduu paartiilee Oromootiif Oromootti dhaabaaf kanaatiin mootummaa gidduu nageenyi hin jiraatu. Oromoon akka Oromoo nagaa qaba. Oromoon akka Oromoo waan wajji godhu jiru wajji godhaa jira. Garuu dhaaba kanaa fi mootummaa jidduu uummanni akkanaa hanga jiranitti nageenyi dhufuu hin danda'u. Maaliif yeroo addi bilisummaa Oromoo mootummaa kan hojii haasawaa ture baraan anachi biyya tureehu arra hoggaa waan tokkorra walii galan ganamoonni Taayyeeniif Addisuun barreessan waan biraati. Mootummaadhaa hojii haasawaa jirtamoo duriyyeedhaa hojii haasawaa jirtaadha sibiilisa hoggaa garee. Waan si ajaa'ibsiisu jechuudha. Kakara kaanii nagee uumuuf waraanni bilisummaa Oromoodhaa takkaa nagaan dinne addi bilisummaa Oromoo kadhaabaa. Takka mootummaa kanaatu fuula nagaa dhulkachaa bihi malee. Waraanni bilisummaa Oromoo takka nagaan dinne. Namni lubbuu fi tajaalatu lubbuu tee gaarii tana tawaa meeqaan hawwitu fuutee roobaa fi bishaan ibiddaa fi qilleensa adda addaa keessatti dhoqqee fi galaana keessan teessu. Gaara san keessa nama akka keenyaatti ji'a sagalii dhalatan. Ijoolleen tun ta'e masterminds hedduun isaanii. Ijoollee hedduu yuunivarsiitii adda addaa keessaa baatu. Gochaa nyaapni uummata keenya godhaa jiru fudhachuu dadhaban. Inaf jedhan jechuudha. Nuti araara hin dinne jedhan irra deebi'anii. Mootummaan kun siyaasa keessaa qawwee baasuu qabaa jira. Mootummaan kun baasuu hin barbaanne. Bakka qaamni sadaffaa jirutti ni haasofnaa jedhan. Mootummaan kun haasawuu fedhii hin qabu. Mootummaa anaarkii daangaa hin qabne masakamee deemuufidha mootummaan kun. Kakara kaanii namni waraana abbootii gadaa kannan san arke akkamiin mootummaa kan amanee itti dhufu. Warra akka Taayyee Dandaa kana fa'aadha mootummaa. Warra akka Addisuu Araggaa kana fa'aadha. Warra Facebook hangaa isaatirra koomentii kan dhufan. Kanaatu uummata Oromoo bulcha. Akkanaa qaanii na ta'aa jira. Abbootiin gadaa dhugatti abbootii gadaa kan gadaan jaaramtee warri siyaasaa yookaan mootummaan influensii keessatti hin qabne. Bar abbootii gadaa kanaas jirru kun akka godhan agarre bayyane sanbatoo fa'aadha. Abbootii gadaatiif kabajaa hin qabu jirru. Warra abbootii gadaa sab'isee akka bara 2006 san isin waan ni goonu molgeetanii dhiiftan jedhanii. Abbootii gadaatiif kabajaa hin qaban, haawwan Oromootiif kabajaa hin qaban, saba Oromootiif kabajaa hin qaban. Kanaaf malee waraanni bilisummaa Oromoo nagee dideetiin. Tole mee yaadde. Akka biyya keessee kana jiraachuu barbaadu. Tole Aadde Samiyaa mee asirratti yaada xumuraatii fi gaaffii xumuraatiin sinii kaasa. Achumarratti yaada hafee fi ergaa dabarfachuu dandeessu. Yeroo ammaa kanatti Aadde Samiyaa gaaffii gabaabaa qofas irraa barbaada. Sana booda gaaffii kootti ce'a waan ta'eef. Oromoon riskii keessa jira yookiin jiraachuu fi dhabamuu gidduu keessa jira. Balaa guddaa keessa jira jettanii amantu. Akkasittiin amana.
Ayyee akkasitti yoo amantan gaafii kootti naasa jechuudha. Yoo akkasitti amantan opinion wajji walii galuu dandeessan addi bilisummaa Oromoo opinion wajji walii galuu danda'u. Okay yaadota amma nakaas ta'uu irratti addi opinion yookiin warri biyya bulchaa jiru kun warra hin amanamneedha. Garuu paartiileen Oromoo paartii siyaasaa uumamanii jiran hedduu jiran kan abaa irraa kaleessa fottoqanis kan karaa nagaatiin beeksisatti qabsaa'aa turanis jiran. Paartiilee kana wajjin walitti dhuftanii maaliif siyaasa keessatti ilma Oromoo tokko dhiisaatii gaa namni istirateejikaalii warra Amaaraa wajjinis ta'anii warri biyya bulchaa jiranii isin walitti makamuudhaa miti. Walitti makamanii faajjii tokko qabatanii kaayyoo tokko qabatanii deemuu osoo hin ta'in sagaleen paartiilee Oromoo hundi walitti dhufee dhiibbaa mootummaa jiru kanarratti uumuudhaaf addi bilisummaa Oromoo akka dhaaba hangafaatti maal dalagaa jira? Maaliif wantoota hedduun paartiilee hedduunis dhaaba kana keessaa bahanii kuwwanis dhaaba kana ilaalanii ijaaramanii dhaabni hangafni kun paartiilee Oromoo mataa walitti qabuu fi wajjin dalaguudhaaf maal dalagaa jira? Yaada xumuraatii fi gaafii xumuraa deebii xumuraatii. Fayyaa ta'e amma gaafa addi bilisummaa Oromoo wanni tokkummaa dhaaba Oromoo guyyaan isa yaachisin hin jiru. Walga'iin an hedduurra qooda fudhadhe. Ka addi bilisummaa Oromoo waan cufa dandahee baasii cufa dandahee dhaabota Oromoo bakka takka walitti fidee rakkootiin siyaasaa ni fudhanna jedhe. Ka dur haa dhiifnu ka eega biyya gallee akka Finfinnee seennetti dhaaba ulfooyyoo wajjin fixannee marjite jechuudha ulfoon adda bilisummaa Oromoo. Odoo sanii jiru dhaaba ABO tokkoomee wajjin haasawni jalqabame. Haasawni odoo deemaa jiru OPDO nu yaamee janii haasawu san dhiisanii kutan. Karaa obbo Mararaa Guddinaa fa'aa OFC wajji hojjetamaa jira. Arra sababni OFC'n fi ABO'n biyya san keessatti taargeet ta'ee OPDO'n akka diina tokkoffaan laalaa jirtu waan dhaaba walaba sammuu Oromoo yaadu ta'anii waan OPDO haqachaa rirrigachaa hin jirre. Kan ammas I hope kanin isaanii hojii laaqamiinsa qaba jedhee hin yaanne dhaaba Jeneraal Kamaal Galchuutiin hoogganamu. Akkuma OFC'n fi ABO'n walitti dhiyaatanii hojjechaa jiran kanatti akka gara Kamaaliinis walitti dhiyaatanii hojjetan irratti hojjenna yaada keenya illee kennachaa jira. Warroottan kaan warra amma jaalgalaasaa dilboo kaartaan Oromiyaa tanuma OPDO lafa keessa tanaa hojii namatti amanu. Kaartaa harka 184 already hidhamu uummata adda addaatiif. Nuti mootummaa kana jabeessu mootummaa keenyaa jira. Nuti mootummaan kun sirni isaa jijjiiramuu qaba. Sirna nama nyaataadha. Warroota kana wajjin gaa akkamitti akka waan ni ta'u kanarratti hojjetuuf beeka. Ammoo hanga danda'amutti garaagarummaan dhaaba siyaasaa dhiphatee fedhii Oromootiif Oromiyaa irratti deebi'anii saba Oromoo akka baraaran yaamicha goona fedhii keenyaas. Maaliif by the end of the day biyya takka waliin qabna uummata tokkorraa uumamne. Yoo banne waliin banne yoo jiraanne waliin jiraanne. Garaagarummaan siyaasaa nu daangeessuu irra hin jiraatu. Ammoo ijoolleen keenya dheeroo fi qarreen amaanaa isin harka jira. Obboleeyyan hedduu kalee karaa irratti isin jalaa hafe. Kalee hedduu rasaasni diinaa lafarraa galchi. San yaadadhaa tokkummaa keessan cimsadhaa. Gaafiin isin wareega qaalii amata turte kannaa fi baatan irra xiqqoo gaafii Finfinneetiif afaan Oromoo. Gaafiin hiree murteeffannaatiif abbaa biyyaa ta'uun gaafii guddoo. Gaafiin xiqqoon magaalaa Finfinneetiif afaan Oromoo sanuu mootummaan kun deebisuufis fedhii hin qabu, dandeettiillee hin qabu, konfidensiillee hin qabu, ifittillee amanee hin jiru. Kanaaf qabsoo keessan itti fufaa. Silaa isa akkuma dur nu barsiisanitti qabsaa waan ni fufaa, qabsoon itti fufaa. Tole galatooma adde Saamiyaa Osmaan deebiin hanga ammaatti kabajamtoota hordoftoota Kush Media Network haasaan miseensa gumii sabaa gumii shanee adde Saamiyaa Osmaan wajjin goone kana fakkaataa ture. Erga akka Kush Media Networkitti paartiilee siyaasa Oromoo akkasumas uummata Oromoo bal'aadhaaf qabnu paartiilee siyaasa Oromootiif maqaa Oromootiin dhaabbattanii bakka shanitti mana ijaaruu osoo hin ta'in
bakka kudhanitti ijaaramoo osoo hin ta'in yoo xinnaate uummanni keessan yeroo ammaa kana dhumaa jira kallattii hundaa walitti dhufaati walitti makamaa miti walitti baqaas miti akka puush miidiyaatti sin gaafannu ijjanoo tokko qabaadha uummanni keessan kan isin bakka kudhanitti ijaaramtanii isaaf falmatan du'uu akka hin qabne mootummaa kana fuuldura dhaabbadhaati himaan dhaamsa puush miidiyaa neetworkiiti. Tole kabajamtoota daawwattoota puush miidiyaa neetworkii sagantaan addaa har'aaf qabannee isin yaadne kanuma fakkaata. Aadde Saamiyaa Usmaan maqaa daawwattoota puush miidiyaa neetworkiitiin galatoomaa isinii jenna. Fayyaa ta'e ulfaadhu jabaadhu jajjabaadhaa uummata keessaniif bakka jirtanis sagalee ta'a. Uummata Oromoo tokko kamiidhe miidiyaa dhaba. Uummanni biraa humna qabaachuu odoo hin ta'in miidiyaa ganamaa galgala irra gabbahanii yaada isaanii gurguratan waan qabaniif haqan qabne abbaa haqaa ta'ee waan mul'ateef ammallee miidiyaan Oromoo akka nu heddummaatu irra nu carraaqaa fayyaa ta'a egereen keessan ifa fuuldura keessan bilisummaa. Tole galatoomaa gaa eebbi keessan haphee ta'ee nutti haa qabatu isinii jenna. Fayyaa ta'a.